Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kam jirtan kabajamtootaaf jaalatamtoonni hordoftoonni barsiisaa Oromoaf alhamdulillah ani naga kooti nageenyi kiyya kan jaalallah kan kabajaadhaa bakka jirtan marasa nagahu. Daawwattoota kiyya viidiyoo irraa kana keessatti appilikeeshinii ajaa'ibaa appilikeeshinii hundi keessanuu moobaayila keessan irratti gadi buufattanii itti fayyadamuu qabdaniin isin barsiisa. Egaa daawwattoota kiyya faayidaa aappii kanaadhaa yoo isiniif hime jechuudha. Hundi keessanuu bilbila keessan irratti gadi buufattanii aappii kana akka fayyadamtan shakki tokkollee hin qabu jechuudha. Mee amma gama barumsaatiin darbuun duratti faayidaa aappii kanaadhaa faayidaa aappiin kun bilbila keessaniif qabu isiniif haa himu jechuudha. Faayidaan aappii kanaadhaa jechuudha inni tokkoffaan jechuudha bilbila akka malee owu. Bilbilli yeroo tokko yeroo fayyadamtan jechuudha akka malee oowweeti jechuudha. Osuma appilikeeshinii garagaraadhaa fayyadamtan jechuudha isin harkatti oowwee waan fayyadamaa jirtan san yookiin aappii fayyadamaa jirtan san illee keessaa isin baasee barreeffama tokko akka inni oowwee fuularratti isiniif baasee isinitti agarsiisa jechuudha. Bilbila akkasitti oowwu kana jechuudha. Akkaan isiniif qabbaneessa jechuudha. Isin galee bilbilli keessan akka hin oowwine isiniif godha jechuudha. Egaa yeroo tokko akkuma beektan jechuudha jawwaalli kun akkaan isin harkatti oowweeti isin harkatti dhukka'uu gaha jechuudha. Bilbilli tokko rabbi namatti hin faradini kan dhukka'u illee ni jira jechuudha. Lubbuu nama meeqaa baasa jechuudha. Aappiin kun walumaa galatti bilbila keessan akka hin oowwine isiniif qabbaneessa jechuudha. Isin jaanii bilbilli yeroo dheeraadhaaf fayyadamtanii isin jala akka cinaannaqe jechuudha akka malee oowwee jechuudha bilbilli kamuu jechuudha akkuma beektamu jechuudha isin galee kanaafuu aappiin kun akka bilbilli keessa hin oowwine isin gargaara jechuudha. Faayidaan lammaffaadha jechuudha. Appilikeeshinii garagaraadha appilikeeshinii eeyyama keessan malee baakgiraawundii hudduubaa keessatti ofiin dalagan jechuudha. Yeroo isin bilbila laf keessan ofiin otomaatikaalii keensil irraa godha jechuudha yookiin irraa dhaaba jechuudha akka bilbilli keessan cinaannaqee oowwee battaariyaan isallee hin dhumne jechuudha. Inni lammaffaadha battaariyaa bilbila keessanii akkaan isiniif qusata jechuudha. Maaliif bilbilli keessan yeroo hunda oowwee waan hin cinaannaqneefu battaariyaan bilbila keessanillee isiniif barakata jechuudha. Bilbilli yeroo oowwu kanatti jechuudha akkuma beekamu battaariyaa inuma dhuga jechuudha. Chaarjarii gartee 100 yoo jiraate sa'a tokko keessatti 0 lafa kaa'a jechuudha hin fixa jechuudha isin galee. Kanaafuu battaariyaa bilbila keessaniitiif oowwa bilbila keessaniitiif akkasumas appilikeeshinii garagaraadhaa kan eeyyama keessan malee bilbila keessan irratti yeroo hunda dalagan ofiin keensil godhee irraa dhaaba jechuudha. Yaani faayidaan aappii kanaadhaa hedduudha jechuudha. Kanaafuu hundi keessanuu aappii kana gadi buufattanii itti fayyadamuu qabdan jechuudha. Egaa amma gamanumaan haala itti fayyadama aappii kanaatti isin dabarsaa hanga xumura viidiyoo keessatti of faana turaan hordofan isiniin jedha. Hayyee daawwattootaan kiyya gama barumsaatiin darbuun duratti warroonni YouTube chaanaala keenyaaf haarawaa taatan baga nagaan dhuftan jechaa barumsa dabalataa argachuudhaaf chaanaala keenya sabskiraayib godhachuun dagatinaadha. Yeroo sabskraayibii gootan barumsuun asirratti dabarsinu guyyaan nama dura akka simbira ga'uuf mallattoo notifikashinii sana kiliikii godhaadha achi booda ool kajettoon irra kaayyadhaadha. Viidiyoo keenya namni baay'ee dargee kan irraa fayyadamu laayik godhaadha barumsaan garaadhaa isin darbee YouTube chaanaala keenya jala seenaadha viidiyoo baay'eetu jira irraa baradhaadha. Egaa gamanumaan hanga barumsaan dabarsaa hanga xumura viidiyoo keessatti obsaan faana turaan hordofaa isiniin jedha. Hayyee daawwattootaan kiyya aappii kanaas kan irraa daawunloodii godhatan yookiin bakka irraa gadi buufattan pilaastoorii irraa jechuudha. Aappii kana buufachuudhaaf pilaastoorii keessan irra galtanii achi booda bakka sarchii kanarratti jechuudha. Auto close aappii ni barreessan jechuudha. Aappiin kun isa kana jechuudha. Aappii kana buufadheetan jiranii. Buusuun irraa hin eegamu jechuudha. Inni buufattan aappiin kun kana jechuudha. Aappiin kun hedduu takka bilbila keessaniif barbaachisa jechuudha. Hundi keessanuu aappii kana bilbila keessan irratti gad buufattanii aappii kana bilbila keessaniif hedduu takka barbaachisaa waan ta'eef itti fayyadamuu qabdan jechuudha. Hedduu takka isiniif illee barbaachisaa jechuudha. Jawwaalli isin harkatti oowwu battaariyaan keessan isin harkaa dafee isin jalaa hin dhumu yeroo dheeraa yaani aappii bilbila keessan akka barbaadanitti fayyadamuu dandeessan jechuudha. Hayyee yeroo buufattan jechuudha open irratti kiliikni gootanii achi booda aappiin hanga isiniif banamu obsaan eeggata jechuudha. Achi booda achilatti get start jedhu jirti irratti kiliikni gootu achi booda aappiin haala kanaan isiniif banama jechuudha. Amma yeroo haala kanaan isiniif baname aappiin kun aappii ajaa'ibaa akkuma asirratti isiniin jedhe bu'aan isaadha jechuudha himamee hin dhumu bilbila keessaniif hedduu takka barbaachisa jechuudha daruuriidha jechuudha. Asirratti raayitii ishii tana fuulduraa tan ni banta jechuudha. Auto close servers kajettuna jechuudha isin galee raayitii tana fuulduraatti ni banta jechuudha. Haala kanaan raayitii tan dirqama banuu qabdan jechuudha. Isin galee hayyee daawwattootaan kiyya egaa aappii kana gad buufattanii haala namni isin agarsiisa kanaan ishiitti tana oonii gootan jechuudha. Appilikeeshinii bilbila keessanirra jiru hundumaa hin taqqoxaatara jechuudha. Akkuma asirratti argaa jirtan appilikeeshinii asirratti argaa jirtan appilikeeshiniin bilbila keessa jiru
appilikeeshinii dhibbaa fi 26 jechuudha. Akkuma asirratti argaa jirtan appilikeeshiniin hundi ni dhufa jechuudha. Akkuma asirratti argaa jirtanii appilikeeshinii kana hunda hin taqqoxaatara jechuudha. Eeyyama keessan malee hin dalaganii yeroo dalaganillee ofiin keensil irraa godhee dhaaba jechuudha isinii galee. Aappiin kun walumaa galatti akkuma asirratti isinii hime jawwaala keessan isin jalaa hin tacanaannaqu waan jawwaala keessan isin jalaa canaannaqu ofiin keensil godhee dhaaba. Akkasuma battaariyaa bilbila keessaniitiif illee hedduu tokko bareedaadha. Akkasuma bilbilli keessan dafee isin harkatti oowwee isinillee cinqee isin harkatti illee dhukka'uu hin gahuu jechuudha isinii galee. Aappii hedduu tokko bareedaa ta'edha. Aappii kana hundi keessanuu haala namatti agarsiiseen bilbila keessan irratti gad buufadhaati wanni kana banaati itti dhiisaa jechuudha isinii galee. Inni fuufuu hojii isaadhaan ni beekamu waan ta'eef isinii galee. Kanaafuu aappii kana hundi keessanuu akka buufattanii itti fayyadamtan abdiin qaba. Egaa daawwattoonni kiyya isinii galee yeetan abdii qabaa barnoonni keenya har'aadhaa asirratti raawwataa barumsa bareedaa karaadhaa kan argachuudhaaf chaanaala keenyaaf haarawoo taatan sabskiraayib gootanii maatii keenya ta'uu dagatanadha. Akkasumas viidiyoo keenya kana namni baay'een argee kan raafaatimu laayik sheer waliif godhaadha barumsa birootiin agaltii dheebinutti waan hordoftaniif galatooma.